bultii jaarratanii gargar bahuu maaltu fidee? Ani maqaan koo Abdii Biin jedhama. Kanin dhaladhee guddadhe godina Shawaa Kaabaa magaalaa guddoo godinichaa Fiichee bakka jedhamtu keessatti. Barnoota koos kutaa 1 hanga 12tti achumatti baradhee xumure. Kutaa 12ffaas ergan xumuree booda Yuunivarsiitii Haramayaatti barnoota seeraa yookiin immoo loo barachuun eegale. Bu'aa bayii hedduu keessa darbees Rabbi na gargaaree barnoota koodhaan baradheen eebbifame. Hanga har'aatti waggaa 7f aanaa fi godinaalee Oromiyaa garaa keessa naanna'een muuxannoo gaarii nan qaba. Anaa fi jaalallee koo waliin kan nuti wal barre yeroon kutaa 11ffaa barannu yeroo ta'u, haalli wal barinsa keenyaas barattoota daree keenya keessaa anatti qormaata narraa hatuuf natti maxxanti ture. Anis dandeettii koo kanaan ishee goyyomseen jaalalaaf isheen kaadhimmadhe. Nama ajaa'ibaa, dubartiin baay'ee nama rakkistii. Ji'a jaana bira teessee gaaffii jaalalaa koof tole jettee narraa fudhatte. Salphaattis jaalalaan harka naaf hin kennine. Jalqabanaan nan si jaalladhattee gaaffii jaalalaa koo na harkaa fudhatte tun taane miira koo guyyaatii gara guyyaatti isheetti jeeqamuuf naaf gadditee tole naan jette. Booddeerra garuu anis amala badii kana jedhamu dargaggoota naannoo keenyaan madaalameen yeroon ilaalamu of keessaa waan tokkollee waan hin qabneef na jaallattee hariiroo waliin eegalle. Haalli jaalalaa fi wal jaallachuu keenyas mana barumsaa keessatti taa'umsa tokko irra teenyee haasoo waliin dabarsuu malee wanta gara biraa wal dhungachuu, qaama walii tuttuquu, miiraaf wal kaadhimuu wanta jedhamu wanti hin beeku waan tokkollee hin turre. Kutaa 12ffaas dareema tokko keessa waliin teenyee waan baranneef guyyaa tokko jaalalleen koo kun barattoonni daree yeroo bahanitti keessumaa dabareen keenya galgala yeroo ta'u haala gaarii nuuf uumtee akka ani miira keessatti ishee fudhadhu ni barbaadde ture. Haa ta'uutii garuu ani yeroos barataa kutaa 12 ta'een illee wanta kana baay'ee waan ofitti hin sodaadhuuf dafqi illee koo lamaan irra gadi citee hanga mataa dhukkubbii natti ta'utti qaamni koollee hollachuun bira dhaabbachuun illee baay'ee natti ni ulfaata ture. Jaalalleen koo kun yeroos haala kiyya hubattee hin beektu moo jecha jedhu qofaa yeroo isheen natti dubbattu sammuun koo ni dhagaha. Anis maalii jedheen deebiseen yeroon isheen gaafadhu koottu ni galla jettee na fudhattee daree keessaa baanee galla. Yeroo hedduus haala akkasii naaf uumtus ani garuu itti fayyadamuu hin dandeenye. Haa ta'utii garuu isheen wallaalumsa koo kana argitee miira narraa dhabdetti gadduun guyyaa tokkollee jaalala keenyaaf duubatti jettee huuba nu gidduutti hin dhumne. Anis yeroon mana galus yoo ta'u hiriyoota koo faana yeroo wal argu barnoota koo qayyabachuurraan alatti haasaa akkanaa nama kam qabu. Kutaa 12ffaa haala kanaan xumurree akka carraa ta'ee qabxiin anaaf malee isheefillee hin dhufne ture. Sababa kanaan anis barnoota seeraan Yuunivarsiitii Haramayaatti barachuu yeroon eegalu isheen immoo magaalaa Finfinnee eessuma ishee bira teessee qarshiidhaan barnoota ishee barachuu eegalte. Waggaa tokkoffaa barnoota koo baradhee xumureen yeroon dhufu biyyatti wal arginee fedhii isheen kana dura na barbaadaa fi turte hiriyoota koo dormii waliin gallurraa waan hin dhageef ganna tokkotti qaamaan walitti dhiyaannee fedhiidhaan illee gaarii ta'uu baatus wal simuu fi yeroo gaarii jedhamu aadaa fi safuun naannoo keenyaa gaa'ela duran eeyyamne waliin dabarsu eegalle. Ganni sunis xumuramee anis barnoota waggaa 2ffaaf isheenis barnoota waggaa 2ffaaf gara barnoota keenyaatti deemne. Haa ta'utii garuu akka duraa yuunivarsiitii seeneen miira kiyyaa to'achuun baay'ee baate. Nama biraas jaallachuu fi waliin ta'uun na kajeelchise. Jaalallee koofillee akkanuma fedhii gara biraatu uumameera. Walirraa fageenyi gidduu keenya jiru garaagarummaa guddaa anaaf ishee gidduutti uume. Haa ta'utii garuu bona yoo walitti buunee walirraa gargar baanee wal lollee turru ganna garuu jaalalli keenya duraa walitti nu araarsee yeroo gaariis waliin dabarsina. Maatiin keenyis anaaf ishee jaalala keessa akka jirru nurratti beekanii guyyaatii gara guyyaatti anaan maatiin koo isheetiin maatiin ishee akka qoosaatti dubbii gurra nu buusu eegalanii. Dhugaa ta'ee qaanofnus akka nama waan tokko hin beeknetti anis maatii koo biratti isheenis maatii ishee biratti yeroo dubbiin kun obbolaa keenya biraa ka'u callisnee akka nama hin dhageenyetti
isaan bira dabarra turre. Yeroo gaarii ganna guutuu erga waliin dabarsinee booda isheenis anis barnoota keenya waggaa sadaffaa barachuuf gara barnoota keenyaatti imalle. Haa ta'uutii garuu barnoota waggaa lammaffaa jalqabnee harmeen jaalallee kiyyaa lubbuun ishee addunyaa kanarraatii ni boqotti. Jaalalleen koos gadda kana maatii ishee gargaaraa dabarsuuf barnoota ishee barachaa jirtu addaan kuttee obboloonni ishee quxisuun akka barataniif haadha taatee mana maatii ishee tajaajilte. Gadda natti dhaga'ameefis obsaa fi jajjabina kenneen yeroo garaagaraa bilbilees yaadaan ishee gargaaraan ture. Barnoota koos waggaa sadaffaa yeroon xumuru gara maatiitti deebi'een boqonnaa dabarsuudhaaf yeroo fi bakka barbaadetti jaalallee kiyya kana yeroo waamu akka duraa tole jettee bakka ani barbaadutti anaaf dhufuu didde. Anis maalii kanan si miidhee maaliif bakka ani yaade kanatti akkuma duraa naaf hin dhuftuu moo jaalala ati anaaf qabdutu hir'atee jechuun yeroon gaafadhu jaalalli kee naaf hin hir'annee. Haa ta'uutii garuu yeroo ammaa kanatti itti gaafatamummaan maatii waan natti kennameef gadi ba'ee bakkee keessatti si waliin mul'achuun koo obboloota koo quxisuu na arganii guddataniif gaarii waan hin taaneef kanaan booddee si waliin dhaabbadheen argamuun barbaadu naan jette. Dheebuu fedhii keessa koo jiru waggaa tokko guutuu na rakkisaa bahee ganna akkuma duraa koo ishee waliin hin dabarsa kan hin jedhee yaade barana garuu naaf milkaa'u waan dideef isheen waan na diddeef jaalallee gara biraa qabachuu akkan qabu yaadni. Haa ta'uutii garuu haala kanaan yaadaan fagaadheen jaalallee naaf taatu yaadaan barbaacharra toon jiru qophiin raadiyoo simbirtuu barii jedhamtu tokko sanbata ganama afaan oromiffaan kan tamsaatu xalayaa jaalalaa fi mudannoo jaalalaa dubbisanii jaalalli fedhii qofaan kan gaggeeffamu akka hin taanee fi jaalala keessatti fedhii ofii guutuu yookaan immoo miiraan wal simachuun gaa'ela dura dhiibbaa guddaa akka inni uumuu fi namoonni wal jaallatanii miira kana keessa seenan yeroo walirraa fagaatan yookiin immoo miira kanaatiif wal affeeruu didan walirraa akka gargar ba'uu danda'an sagantaan kun na hubachiise. Anaafis barnoota naaf ta'ee yaada sammuu kootti jaalallee gara biraa qabachuun qaba jedhee dubartoota garaagaraa bifaa fi amalaan qabeenyaa fi umuriin sammuu koo keessa taa'ee madaalchisaa jiru kana battalumatti kuffise. Barnoota koo xumureen jaalallee koo kana fuudhuu akkan qabuttis yaada kiyya nan murteesse. Naannoo mana isaanii deemnees kana duratti waa'ee fuudhaa feerumaa haasa'ee kan hin beekne yoo telesiin jedhan atis deemii barnoota kee baradhu atis barnoota kee xumurtee anis barnoota koo xumureen rabbi waliif yoo nu godhe bultii ijaarrannee waliin jiraanna jedheen waadaa galeefiin gara barnoota kootti deeme. Haa ta'uutii garuu jaalalleen koo maatii keessa namni ishee gargaaru waan hin jirreef obboloonni ishee dubaraa booddee ishee dhalatan itti gaafatamummaa maatii qabanii mana sana jiraachisuun waan itti ulfaatuuf barnoota ishee guutummaa guutuutti addaan kuttee hanga obboloonni ishee quxisuu guddatanitti maatii ishee jaalalleen koo gadi hanga sanattanis barnoota koo baradheen rabbi na gargaaree nagaadhaan fame. Ergan eebbifamee boodas qorumsawwan garaagaraa darbeen ramaddiidhaan aanaama godina keenyaatti ramadameen hojiitti bobba'een hojjechuu eegale. Hiriyoonni koo yuunivarsiitii na waliin baratan anaan jaalallee koo irraa adda kutuuf wantoota garaagaraa qindeessanii gargar nu baasuuf yaalanii turanii. Haa ta'uutii garuu wanta rabbi walitti fide eenyuyyuu gargar baasuu waan hin dandeenyeef jechii fi oduun namaa anaafis ta'e isheef inkirdaada nuuf ta'ee jaalala keenya nadheessine. Yeroodhaa gara yerootti wal hawwaa walitti mi'aawaa haga har'aa maatii dhaabbannee waliin jirra. Rabbi nu gargaarees daa'ima lama waliin horanneerra. Erga anaaf ishee walitti dhufnee booda barnoota isheellee barattee naaf xumurteetti. Ani abbaa seeraadha. Muuxannoo waggaa 7 barnoota koo waliin waggaa 12 waa'ee haadha manaaf abbaa manaa sirriitti nan beeka. Namoota garaagaraa jaarsi araarsuu dadhabee haadha manaaf abbaa manaa ta'anii dhufan walirraa adda baane malee jechuun nu biratti dhufanii maraataniif akka maraatummaa isaaniitti yaada isaaniin dabalee maraachuun walitti araaramaa jennee erga kadhannee dadhabnee booda qabeenya isaaniillee gargar qoonnee walirraa ni fageessina. Haa ta'uutii garuu ani hangan har'a ija kootiin argeetti nama maatii godhatee walirraa gargar ba'ee jireenya gaarii jiraachaa jiru ija koon argeen beeku. Har'a yoo haadha manaaf abbaa manaa tokko gargar baasne waggaa tokko yookiin immoo waggaa 2 booddee immoo namichuma jalqaba walirraa gargar baasne sana nama gara biraa waliin hariiroo uummatee maatii godhatee deebisnee walirraatii gargar baasna. Afuurri kunis ittuma fufee dhalli namaa rakkooma xiqqoon maatii gidduu isaatti yeroo uumamu mirgan qaba jedhee gara seeraatti akka fiigu taasiseera. Dhugaattis darbee fedhii malee maatiiwwan walitti seenan bultiis kan ijaarratan garaagarummaa
garaagarummaan kan fedhiisaa ta'u kan amalaa gidduu isaaniitti kan uumamu gareen tokko sirriitti ifaaf ifaan mul'atee mirgi namummaansaa kan dhibamu ni jira. Isa akkasii waaqayyotu hin goone jennee nuyis walirraatii gargar baasna. Haa ta'uutii garuu kan nutti baay'ate nama barnoota idilee baratee mirgaa fi dirqama isaa mootummaan barsiisetu duudhaa fi safuu hawaasaa wallaalee jira. Akka qorannoowwan garaagaraa mul'isanittis erga manni seeraa gandaa fi aanaa irratti ijaarameeti walirraa gargar ba'iinsi haadha manaa fi abbaa manaa dhibbeentaa guddaan dabale. Keessumaa bara kana namni safuu gaa'ileera. Gaa'ila ijaaranii diiguun lilmoo keessa akka fo'aa galchanii baasuu itti fakkaateera. Dhalli namaa ofirra darbee aanaa fi ganda godinaa fi naannoo biyya bulchuuf dorgommii ni taasisa. Namoonni hedduun isaanii garuu seera biratti gargar ba'uu barbaanna jedhanii yeroo hundaa mana seeraa garaagaraa dhufan hiriyaan isaanii otoo biyya bulchuu maatii tokko bulchachuu dadhabaniiti. Haadha manaa koo waliin ergan bultii ijaarradhee garaagarummaan hedduun rakkoowwan garaagaraas nu gidduutti ni uumama. Haa ta'uutii garuu rakkoo fi garaagarummaan sun yeroo nuti jalqaba kutaa 11tti wal jaallanne nu waliin hin turre. Gariin rabbi deebiittaa kennu jennee callisnee mabara dabarra. Otoo beeknus otoo hin beekinis rakkoon sun nu gidduutii badee kaan immoo dandeenyee walumaan jiraannee jaalalaa fi amantaa jalqabaan har'allee walumaatiin jirra. Dhiirri haadha manaa isaa deemee hiiku namuma akka ishee hiriyaa obboleettii bor deebistee haadha taatu ishee kan fakkaatu deebisee mafuudha. Fedhii fi yaadni isaa ammas galma ga'uuf yoo dide ammas darbee gara biraa fuudhuu ni danda'a. Jireenyi dhala namaa akkasiin kan marfamtedha. Dubartiin illee akkanuma abbaa manaa ishee hiiktee namuma akka abbaa manaa ishee ta'e abbaa manaa ishee abbaa ishee obboleessa ishee ta'e deebistee itti heerumti. Yoo inni ammas itti heerumtee yaadaa fi kaayyoo ishee galmaan ga'uu dide deebistee isa hiiktee nama gara biraa yaaduu hin dandeessi. Dhukkubni kun abaarsa nutti ta'eeti malee namni jalqaba irratti walii galee waliin jiraachuu jalqabe rakkoo fi hir'ina isaa obsee hanga dhumaatti jiraachuu ni danda'a. Nama ta'e immoo guutuun addunyaa kanarratti hin uumamne. Otoo dhalli namaa hunduu guutuu ta'ee addunyaa kanarratti bareedee uumameera ta'ee dhalli namaa walitti bareedee fedhiif jaalalaaf waliin barbaadu. Garaagarummaa fi hir'ina gidduu keenya jirutu jaalala anaaf isin gidduutti uume. Jaallatee kan jaallatee hanga dhumaatti ni kabajama. Jaallatee kan jibbuu fi jireenya namaatti gufuu kan ta'e immoo harka rabbiirraa hojii isaanii argata. Namoonni gaa'ela keessan diiguu feetanii karaarra jirtan akkanumallee yaada of keessaa qabdan wanta ta'e akkanarraa hubattan homaa shakkii tokko illee hin qabu. Fedhii keessan kan daangee yoo gootan jaalalli jalqabdan garaagarummaa keessan waliin hanga dhumaatti xumuramuu ni danda'a. Rabbi anaan illee yaadaaf ejjennoo kootiin hanga dhumaatti akkana dhaabu kadhannaa keessaniin na gargaara. Gaa'ela diiguun yeroo hundumaa wanta natti dhaga'amuu fi jireenya daa'imman hedduutiif gufuu kan itti ta'u waan ta'eef faayidaa isaarra miidhaa isaatu yeroo hundaa guddatee waan natti argamuuf yaada kiyya haala kana qoode. Bakkaa fi yaadni itti dogongore yoo jiraates na of kolchaan yaada sammuu kooti. Ana obboleessa keessan Abdii Bii Abbaa Seeraa Faadhaa Nagaatti Galatoomaa. Yooyaa shamaa akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24 nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessanii fi ato'echaa guyyaa har'aa seenaa jireenyaa fi mudannoo ajaa'ibaa abbaa seeraa Abdii Bii nuuf ergesniif dubbiseen hin ga'a. Akka isinirraa barattaniif hubannoo cimaarraa argattan homaa shakkii tokko illee hin qabu. Obboleessa keenya ergaa kee kennuuf qooduu keetiif guddaa galatoomii siin jechuun barbaada. Egaan kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24 yaadni keessan maal fakkaata? Barreeffama guyyaa har'aa hoo maal hubattanii? Kanneen hanga har'aatti dubbifaman keessaa barreeffamni guyyaa har'aa kuni adda baanamoo dhiisnaa walitti araaramoo dhiisnaa namni kun namii dheeraa kana na gochaa jira ani immoo kana isa godhee jennee yeroo hundaa dubbanneerra. Har'a immoo abbaan seeraa kun gargar ba'uun furmaata mitii furmaata yaadaa waliif barbaaduutu furmaata nuun jedhee yaada furmaataa nuuf kenneera. Baratanii hubatanii safuu hawaasaa eeganii yaada yeroo namaaf kennan kunoo akka abdiiti. Kabajamoo abbaa seeraa taa'umsa koorraa ol ka'een guddaa galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Rabbi isiniin illee bakka yaaddanitti sinaa milkeessu. Kabajamtootaaf hordoftoonni qophii Oromiyaa 24 illee yaada keessan qooda. Qabxii obboleessi keenyi hin tuqne yoo jiraate illee komentii jalatti nuuf barreessaatii innis ta'ee namoonni qaamni isaa laallatu yaada akka irratti laatu affeeruun ni danda'ama. Egaan kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24 qophiin guyyaa har'aaf isiniif qabadheen dhiyaadhe kana fakkaatti. Qophii guyyaa har'aatiinis yaadaa fi hubannoo keessan akka dagaagfattan homaa shakkii tokko illee hin qabu. Hanga yoonaatti waan na dhaggeeffattaniitiif illee guddaa galatoomaa isiniin jechaa laayikii fi sheer gochuun qophiin kun
guyyaa guyyaatiin qilleensa irra akka ooluuf akkana jajjabeessaniif illee kabajaan isiniin gaafadha. Yaada qophii kana irratti qabdan illee komentii jalatti barreessuu hin dagatinaa jecha. Namoonni chaanaalii keenyaaf haaraa taatan illee anaa dhufuu kun Oromiyaa 24 guyyaa guyyaatiin seenaa jireenyaa xalayaa jaalalaa nama barsiisuuf bashannansiisuu danda'u isiniif qabattee waan dhiyaattuuf isin illee subscribe gochuun maatii keenya erga taatanii booddee xalayaa jaalalaa yookiin seenaa jireenyaa akkanumallee barreeffama nama barsiisuu danda'u qabaattan karaa teelegiraamii karaa lakkoofsa bilbilaa kiyyaa duwwaa 937 naaf erguun irratti hirmaachuu ni dandeessu. Qopheessuuf qindeessuun isin waliin kanan ture ani gammachiista shoomeeti. Qophii gara biraatiin guyyaa borii hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii isiniif hawwa. Horaa bulaa.